Tole wayyaa shama harka fuune kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoo idil addunyaa irra jirtan hundumti keessanuu kabajamtoota hooggantoota adda bilisummaa Oromoo akkasumas qondaaltotaa fi jaalawwan dirree gameeyyii qabsaa'ota uummata Oromoo akkasumas miseensota karaalee iimootiin sagantaa guyyaa har'aa fincila diddaa gabrummaa waggaa 20ffaa sababeeffachuudhaan sadaasa guyyaa 9 bakka takkatti argamtanii sagantaa miidhagaa kana gaggeeffachaa warri turtan hundi keessanuu maqaa qabsoo bilisummaa Oromoo fi akkasumas jaalawwan dirree keessaa dhiigni isaanii dhangala'aa jiruuf kan dabree fi kan jiruunillee maqaa isaaniitiin galatoomaa isiniin jedha. Dhugaa dubbachuu fi anumaanuyyuu asuma taa'eetiin yeroo booyeen qaba. Maaliifi gabrummaan nurra jirtu yeroo akkatti walitti dhufee Oromoon tokkummaa isaa ibsatu. Egaa sabni bal'aan guddaan gaanfa Afrikaa kun osoo tokko ta'ee waliif galee yeroo gabaabaa keessatti bilisummaa isaanii gonfataa kan jedhu akkasumas immoo qarreen teenya takka sagalee warraaqsaa irraa waan isiin obsiin dhaamsa simbiraan ga'eetu diinagdee uummanni buuse ani keessan jiru yoommoo diinagdeen kiyyanarraan fuudhamin asirraa uf darbaa jecha isiin jette dhugaa rabbiin hin boo'e maafi jireenyi isii dhibeetii miti kan isiin jecha kana jettu. Dhugaa isaanii lubbuu isaanii qaalii dhaban santuuyyuu isii kana jechisiise galatoomin jedhan gamanumaa hunduma keessaniyyuu galanni keessan bilisummaa haa ta'u akkasumas immoo jirra kun har'allee jirra jedhee haceeni biyyoon itti haa salphatu keessattuu dhugaa dubbachuu fi ijoolleen karaalee iimoo jaarmaalee diiggaa gabrummaa yookaan godina iimoo irra jirtan maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin galatoomaan isiniin jedhan malee irra deebi'ee ni jirtan baga jiraattan har'allee ni jirtanii. Gaafa ebila guyyaa 15 sababeeffattanii hojjechaa turtanillee hamma asitti duulli hedduun isinirratti ka'ee saniifillee jilbeeffachuu diddanii ammaas immoo osoo saamamtan osoo arrabsamtan osoo dhiibamtan har'allee immoo xiiqiin damarra mi'oofti jetti Oromooni hojii boonsaa isinillee madaaluu yoo dhabe hamma humna keessaniitti cichoominaan kutannoodhaan waliigaltee wal dhaga'uun obsaan bakka kana geessanii osoo ilmaan cichaa goobaa jedhan eeyyen cichaan goobaa kaayyootti amannee nuti sissatti amannee osoo hin taane kaayyootti amannee cichinee kaayyoo galmaan ga'uu ni dandeenyaa warra jedhe keessaa isin tokko ammaas irra deebi'ee galatoomaan jedha galataatu isiniin mala akkasumas warroonni iddoo garaagaraatti jettanii diinagdee keessan dhangalaasaa jirtan dhugaa dubbachuu fi yoo inni akkatti diinagdee isaa dhaabbatee gumaachu dhiiga isaa cobsee fide malee qoosatti fidee miti namni qabeenya ofii kana. Kun immoo nuti kan yeroo hedduu ittiin dheebonnu, ittiin dhiphannu, ittiin gargaaruu qabna jennu diina osoo hin taane adda bilisummaa Oromoo ABO isa diini isaa dirrirraa dhangala'aa jiru sani cinaa dhaabbachuu qabna jedhu. Diinagdeen har'a gumaachame kuni isaanirraa uguramee yeroo ara taa'utti isammoo qabsoo mootummaa bilisummaa Oromoo gabbisuuf yookaan immoo gabrummaa kana nurraa kaasuuf osoo hin taane taatee kana kan dalagu warruma faallaa qabsoo bilisummaa Oromoo deemu jennellee fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Diina malee wanti waan isaaniif galaa ta'u yookaan wanti isaaniif madoo isaanii fayyisu tokko alatti diinagdee hammana ga'u kana gadi dhoorgu fira qabsoo bilisummaa Oromooti miti. Diinuma qabsoo bilisummaa Oromootiin jedhee fudhadhaan maaliif abbaan fedhes jaallatu yeroo kana keessatti diinaayyuu alaa firoonfatanii sa'aatii gabrummaa tana ofirraa kaasanidha malee yeroo warri qabsoo kanaaf dheebotu cichoominaan waggaa meeqa karaa waggaa 20 wayii 30 as keessatti umrii isaanii dabarsantu mana kana keessatti hirmaatee jira dhiibamanii qabsoo keessaa bakka kanaan jiranii jechuudha. Isaan sunis cichoominaatu bakka kanaan isaan ga'ee kanaaf qabsoon bilisummaa Oromoo isammoo dhaabbatee qabsoo keessaa dhiibamee xalayaa kennanii fi deem qabsoo keessaa jedhanii osoo hin taane isa barbaadanii alaa xalayaan biraatu diinatu harka jiru barbaadanii ofitti fidanii. San keessaa immoo har'a isin cichoominaan bakka kana ga'uun sababa guyyaa kana sababeeffattanii waan hedduu nama gammachiisudha. Kanaafiyyuu ani akka dhaamsaatti wanti dhaammachuu barbaadu waa hedduus jettanii jirtanii nuti qarreen haasaya caalaa hojiidhaan osoo hojjannee nuti tula. Keessoo keenya immoo kan jiru sirna dhabdummaa fi yookaan immoo gufuu qabsoo bilisummaa Oromooti ta'uu osoo hin taane mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo danta dhabdummaa fi sirna dhabdummaan babal'atee ilmaan Oromoo dhiibamanii alatti yaa'ee
madoo isaanii kan madaa'e kana wal'aannachuuf yeroo isaan madaayan madaan keenya nu dhukkubaa yeroo isaan ajjeefaman yookaan wareegaman wareegamni isaanii sun akka waan ofii wareegamneetti keessi keenya gaddaa jechuudha. Kana maal dhaban yoo waan diinaan ofirraa ittisan dhaban tokkotti keessoon isaanii gaafa diinaan harka diinaa bu'anii lubbuu isaanii dhabanii keessi keenya fayyaan qabu se'inaa fayyaan qabnu dhukkubsannee jirra dhukkubataa jirra. Kanammoo diinagdeen irraa hawaasni kun gumaachaa jiru hawaasni kun hojjechaa jiru. Kan uguree yookaan immoo diinagdeen kun arra dhaabbatee jiru kuni danta dhabdummaa fi sirna dhabdummaa qabsoo mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti babal'achaa jirutu waan kana fidee jechuudha. Isaan kuni waa as keessatti barbaaddannee miti yookaan amma fakkeenyaaf bakka kanatti warroonni argameeyyiin dhuftan kun yeroo dheeraa dabarsitanii har'a immoo carraa kana argannee isin wajjin waa barachuuf isinirraa waa hubachuu arganne. Garuu dhaloota kana keessatti har'a akka gandummaatti uf qoonnu yookaan gandummaatti wal qoonnee nuti immoo gandummaa wal barsiifnu nu barsiisaa jira jechuudha dhaloonni kun qabsoo kana keessatti. Kanaafuu hamma dandeenyetti waan dandeenyu tokkoon kallattii dandeenyu tokkoon mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo danta dhabdummaa babal'achaa jiru kana kallattii dandeenyeen ofirraa sirreessinee qabsoo keenya keessatti jabaannee waan nu barbaachisu humna keenyaan diinagdeen keenya nuti waan argannu keessaa gola ormaa haadha ormaa keessa teenne waan argannu keessaa qixxee hamma tokko isaaniif qoonnee galaa isaanii yoo geessine beela isaanii san akka nu jalaan beelofne yoo nuti kan cufnu taate yookaan kopheen tokko irraa citte yookaan kan isaaniif goonu taate itti gammanna malee wanni nu hir'isu hin jiru. Kana wanni kadhannuuf immoo yookaan immoo malleen inurraa hafee miti. Gabrummaa nurra jirtu tana kan ilmaan keenya abboonni keenya obboleeyyan keenya dararamaa ajjeefamaa sirni sanyii duguugaa kun nurratti dagaagaa deemu kana ofirraa balleessinaadha. Kanaaf fincila diddaa gabrummaa kanaan sababeeffatee danta dhabdummaa mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti babal'atuu fi qabsoo keessaa nama dhiibuun namoota waan garaagaraa namarratti yookaan immoo bifa doorsisaan bifa arrabaatiin waan garaagaraa hojjechuuf yaalu kun akkuma nurraa salphatu yookaan akka nurraa dhaabbatu jaalawwan dirrees ta'ii hooggantoonnis ta'ii karaalee dandeessaniin irratti hojjechuun dirqama keessan haa ta'u qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti hirmaatuuf namni tokko waraqaa eenyummaa yookaan immoo akkanumas chaappaan dhayatee yookaan gandarraa mootummaarraa dhayatee kan fidee qabsoo keessatti hirmaatu miti jechuudha. Chaappaan uumamaa kan Oromummaa keenya kan nurra jiru nu keessa jira nutu beeka nu keessa jira Oromummaa chaappaan Oromummaa uumaa rabbi nuun uume Oromummaa ofirraa dhiquu hin dandeenyu jechuudha. Uumaa inni nuun uumetu chaappaan dhayee uumamni nuuf kenne malee namni dhayee chaappaa yookaan qabsoo keessatti hirmaadhu hin jedhu. Inni birallee qabsoo keessaa badiin qabda jedhee namni birallee dhiibee nu baasuu hin danda'u yoo ofii nuti ufumaaf dhiibne malee qabsoon kan nama tokkoo miti yookaan kaampaanii dhuunfaa nam tokkooti miti qabsoon kan saba bal'aa uummata bal'aa gaanfa Afrikaa kan gabroomii gabrummaa isaa falmachaa jirudha jechuudha. Fincila diddaa gabrummaa kanaan sababeeffatee namoonni meeqa iddoo gargaraa walitti dhufanii kan har'a fakkeenyaaf biyya keenya keessa osoo jiraanne fincila diddaa gabrummaa kana sababeeffannee karaalee iimootii yoo xiqqaate namoota 300 oltu jira iddoo gargaraatti akkas asillee namoota 60 wayi har'a gadi kaanee fincila diddaa gabrummaa yoo kaafnee har'a nutillee sadarkaasa yookaan immoo irratti hojjennu taate takka seenaa wayii galmeessine lubbuun keenya dabruu danda'a takka immoo seenaa fincila diddaa gabrummaa kanaan wal qabatee waan tokko gochuu dandeenya jechuudha. Garuu fageenyi haalli qilleensa biyya namaa waa hedduu jabeesseti malee osoo lafarra kan jiraannu taate fincillee nutillee gadi baanee isaan kaneessa lubbuu isaanii dhiiga isaanii gumaachanii qeerroon qalamaan gadi bahee dhagaan gadi bahee fincila diddaa gabrummaa kaasee lubbuu isaanii itti wareegisuun har'a nutillee bakka bu'aa isaaniiti fincila san kaasnee waan tokko hojjechuu ni dandeenya dhaloota kana keessatti. Kanaafuu amma dandeenyetti qabsoon beekaa qofa osoo hin taane wallaalaa qofa osoo hin taane wallaaluma qabduun beekaa kee jalaa hiriirtee hamma dandeesseen qooda sirraa barbaachisu qooda na barbaachisu beekee bayachuun kiyyaa mataan isaatu qabsoodha. Kanaaf hamma dandeenyetti irratti jabaannee xumura gabrummaa ofirraa mataa itti hidhuun dirqama keenya keessattuu dhaloota jiilee afaanii qofaa miti dhaloota jiilee taanee akka dhaloota jiileetitti waan danda'amu kamiinuu qabsoo keessatti hirmaachuun dirqama keenya isiniin jedha galatoomaa yeroo isinirraa fudhadhe haa jabaannu hundumti kennaa kaayyoo keenya irratti kaayyoon keenya galma haa ga'u waan yaanne hundaayyuu nama argatuu fi akkasumas bilisummaadhaan biyya keenya irratti galee hiree mataa keenyaa murteeffatu saba guddaa rabbi nu haa taasisu isinillee warra hayyoota keenya bakka kanatti qondaaltota garaagaraa dhuftanii asirratti aarsaa guddaan waliin kaleessas kafalaa turtanii har'aas immoo dhaloota kana waa barsiisuu qabnaa jettanii bakka kana aarsaa yeroo keessan fudhattanii
bakka silaa Oromoon har'aa inni kaleessa Oromoof waan kana godhe kunuunfamuu qaba jedhutti isin immoo deebitanii dhiibbaan gargaraa jiru asitti dhaloota kana waa barsiisuu qabnaa jettanii waan nu barsiisaa jirtan nutuyyuu isinirraa waa barachuun carra qabeeyyiidha. Dhaloonni nu boodaan dhufe maal eenyurraa akka waa baratanuuf gaafidha. Kanaaf jajjabaadhaa kaayyoon keessan galmaa ga'u imalli keessan haa milkaa'u. Woboon waaree mirgaan haa galuu isa daggala keessatti osoo saba isaatiif deemu lubbuu isaa dhabeellee rabbiin lubbuu isaa haa jannatu kan amantaa musliimallee rabbiin jannata isaaniif haa kennu. Jajjabaadhaa kaayyoon keessan galmaa ga'u isiniin jedhaa dogongora jiruuf immoo na of oolchaa. Gamanumaan immoo waan dhaammadhu wayii qaba. Diigaan gabrummaa kun yeroo dheeraaf aarsaa guddallee kafalu har'allee fincila diddaa gabrummaa kanaan sababeeffatee guyyaa 13 yaamichaa qabaa. Yaamichi kunillee sagalee warraaqsaa irratti hundumti keessanuu irratti argamtanii qooda akka fudhattanii gamanumaan affeeramtanii jirtanii kabajaa fi jaalalaan akkuma amma asii yeroo waliin dabarsinutti achillee yeroo keessan akkan waliin dabarsitan kabajaa fi jaalala Oromummaatiin isin gaafadha. Carraa kiyya isinirraa fudhadhe yeroo isin dheeressee na of oolchaa jaallaa.